isaan lachuuyyuu eebii walii guyyaa takka haasa'anii hin beekan. Inni kan akkanaati isiin tan akkanaati guyyaa takka. No walii kun rakkoo miti namni hedduu walii kaa rakkoo miti kuni garuu ambakkee namni milaareedii itti mufadhe silaa lubbuu isaan baasanii hinudhanii homaan ta'u lolli xiqqoo mana keessa jiraachuu hima danda'a kana nullee hima beeyna karaa nagaa rabbisi haa filmooti hojii jedhe post godhe bareeda ture. Yoomiin deengaddamu. Eega mucaa adda baasee post godhu. Akkana wallaalanii bara akkana wallaalanii gara yalaa wallaalanii. Lafa yala wal takkasan. Wara abbaan irra waan ofeeti. Yeroo yarri wallaalanii. Dandeenye hergaraanii. Wallaa garaan nan dandeenye. Isaan lachuu iyyuu waraabne kanallee waraabne nan dandeenye garaan. Inshallah mara birti. Garaan nan dandeenye. Wala. Eefa. Firoosin dibadhe. Waa assalaamu alaykum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kayf haluk? Ati faate ishaara itti bayaa fi malee ummi firoo hudhuuf taatiyyuu. Nu jedhe. Gatii takka balleessa. Oolaa jedhi. Ani yaa gara laafoo maali beektaa? Akkuma asiin duraati lafatti na gaafattee si waliin sa'a lama olaa seensanitti. Ani waan sannintu garaa kiyya keessa jira malee taree jibban qabuu fi taanis jibban qabuu fi kanas jibban qabu. Siigalee maali jenna irra dhufeen waan taa'ame lafatti du'e irra dhufeen siigalee waan ana dura ji'a lama sadi dura taa'ame irratti lafa dhufeen maal jedhan akka suufa uffatee ni kaa godheef hin jiru reedii akkas taanaan hiriyyoota reediidhaan ni kaa godhee bar taa'anii buna dhuganii qamaanii warra sanni ni maan jenne amma haadha seenaa hankaleeti yanan kennaaf haadha seenaati. Asli yoo urjii irratti fuudhe haadha seenaa irratti gatii asliin urjii fuudheef jecha aslii nammaadhuuni urjiin nammaadhu. La ilaha illallah. Wayyoo fakkeenya nagoote. Fakkeenyaaf jedhee barree maal yennaan ka haadha tiyya fuudhe hunduu anaaf abbaadha ana. Fakkeenya mizaayirattuu hin taate urjiin irratti fuudhanii. Siingalee ginammoo I don't know hin beekan akkata isitti yaaddan. Wallahi rabbi siniif haa kaa'u. Ani karabbiin natti argu wallahi gana hiree hedduun eeggadhaan. Qaama dhiisaa miira keessaa bayaatii nama tokko fidaa sadaqaatee nu funaannannu. Wanta karraa quban qabuun natti isin jettan kan nuti. Tokko shallee naan jedha ka afaan jechuudha hudduu harree fincaantee kaatee fakkaatu kun jechuudha hidhiin isaa akka hidhii hudduu harree fincaantee kaatee gurra jedhu kun cigaraamii haadha. Dhagaa faatee hudduun harree fincooftee suuraan akka murattee agarsiisunutti. Wallahi billahi anni fi tokko gizee akkana lafaan kan keessa hudduu harree fakkaatu koomiti barreetti naanna jalatti. Guys taa'u godha nama tokko fide mee urjii. Bada Ramadaan hoolaan tokko liibira jira mee ilaala. Namni na biraan hin jiru haadha faatee biraan faamee bi. Peeruudhaan takkallee silaan fi nazariin qabdu tullee miskiina. Bakka daadanii taphannaa deemaa fida. Anchi haftee. Wayyaa waan ofii dhugaatti haftee. Barnuma bakuleedhaa bakulee bishaan fixatte tana. Maali? Wanta akka hin beektu. Dheengadda gaafa namichi eertiraa sun qaaraa hidhii dibadhaa jedhe hidhii shoorbaa kana fide irra kaa'e qaaraa kana. Abbitti garan qaaraa sadii hidhii dibadhaa dheennan qaaraa harkuma bicha akkana godhaa jira baran qaaraa hidhii dibatan jiru akkana godhee akkana tilaan akkana godhee laal. Hidhii irra gakkaa'ee kun inni itti godhe ka'e. Haadha faatee dharakee namni sitti naqqa yoo jiraate anaa fi Muhammad Bayaan qixaatii irratti sharri guddaa qabdati. Wallahi waan godhennaan ninka hadhaame rakkoon tiyya numan godhe. Amma gochi butikkee bu'ee jennaan eeta baf Har'a garuu waan ofii luka ol qabuu dadhabee darajaa dirqiin gabbu'aa ol ka'uu dirqiin ol ka'aa dirqiin ta'aa. Gochi butikkee akkasitti bafii salleessi keessa anan laaltu waate anan laaltu ija keessa. Inumaa barsa gubbaa keera akkasi dalagee ati dalagee isiin dalagee isaanii bakki. Waan nama hartu urjiin hin dalagee waan ofii dalagee isaanii bakki. Ijoollee lukkuu gurraatti jala darbee akka jarri dallaalli. Barjilba kana qabatteeti
وف بف هاي ما تتعمل سلا إذا خبرت دبانة كتير عبيه فرا إيوتين إنه دبي أكتر دبي خب إذا ما عبيه دبانة كنا خبا استغفر الله كدادي كذا قرقدا كورا يعني سنرجتين إنه ما برعاري تنبرعاري أنا كس قولي بودر قرقدا كورا سنرجتين قرقدا كورا إيه أعوذ بالله كانوا جدا كاي إيه كانوا جدا كاي لك هذا فاتي تقداس مو بني ستايلين أنا ما وانسى نقولوا دي دافين وانت بتبتي بربري دافو بتبتي ما ترى فرقناك فاتي وان فيتل كاي وان فيتل داكو يوسا كاس قدر سينيا شو بعدين نيا ندرو كسر لغا والله بالله جراد براتي كستا كسا وافي مالين جي خينا كسا جرد دو جرود بربري سمارتي دا بربري ما داكو بلا دبر سيريني بربري تي داين عند تداكو بربري تمدسيني بدو أنت كأرام بربري وإجتي فينا كويت نمنك بدو في شلال يونس إسن دقي فتارني سوبي ولي تلفتان سنفتي حبيبي برمي يا نجيسو ديمتي برسو نجيسو ساني متبر بشان إسانو مال قدام بيتا بشان كفنجاني تي متبر كيسا اتقادي بانيكا يقول قلو دانتا ديكاتي أبو إجمافو بكسان تاو فندن دوان إجمافو Sila si jamar shinti beti bi yaraba ko ni. Oso bishan kesta warabde kachu biti jechu afalu lukate mal kaba. Kana abar Ginin tol Araba kish. Yo shinti beti. gadi kute wanti kutugana wayol debi amande Kama ada arafate yo dugumana ma dikutai bar nama shinti beti kesa dikuyota ko munim yalla ko bishan majta. guruma kayti fi jumutati fu wonni kasi shintibeti ette shintibeti wonni kumbar wan tfayda tubakki tfayda tubakki Yo akadu banne shinti beti amma bi yaraba kana rechu. Dabo takataka to nama jibbisi zakasyote. dabo abo khiyakum aba yalla katokofa baytu lamma faqata kitatini amu walitti himna magadalida tokofa jilban bishan nugu lukan bishan nugura lamma fa nama bishan shintibeti tinful gachu sadafa barbare fi dakum batabatari mata kan gachu Ada fate amante difte wallahi billahi karabbargu. Surren jelu gaddo cittu daga fu lukakatto kabadde wadde hunde mullata ko ini kabi yalla kabi kalama fa ba yakuma lama wali nufam bis ya rabbi rana asiyati Dageta karobo wajiran. Annama tokkotto so du'e sheerin ko subi sheeri godetini jarti dina jala botte. Du'e. ani rabbumti bichaan callaadhaa fi badhoo rabbii walitti nu haafidu Guys, wallahi walina waan biroon adabdan taaptaapiin adabina billahi aleek. tatabuna no Taaptaapiin adabina kala sanu giiftaran qabu hin beeka. Taaptaapi qofan adabina. Badattoon tokkollee liibirra jira. Doottillee sheeri godhee dhibba. leesh miyuutii gooda yaa biloog godhe akkasitti malee tatabin sani kan demtimi tatab godana Guys, bata fikiri taaptaap godha. Laazim ila dhufte laala urjiin dhufte shihaati faatee nama baay'ee qabdi. Urjiin tun miskiina wanta kan qabdu maal hunda qabdi mee amma. Wallahi. miskina je kana tin ma jara shuru tuka Ya di man tatab godana mu burukuta hayin edanati sum foto jirta Wallahi. burukuta wallahi burukuta tatabinu Ijoolleen urjii taaptaap na bira kuturra. Ammataan kun malaaxee duubatti na bawoo jedhu gaa rabbi. ijoollee deemaa gujaa jira oduu gisee dhageeffatan kuma tokko turtanii miti isin odeessillee amma taptab na godhachi Giifti na caalu hin dandeetta taaptaap hin garu ijoollee sana caabsa bata urjii. tatab godame Giifti na caalu dandeetta taaptaap hin abadan nan caaltu ijoolleen ta'e. Kana beeku. wallahi namni zirta kun guutuun hogguma takka kana yoo tatab godha wallahi burukuta Yaa boleetiin tiyaa. Janaaza fi nama walitti hin lakka'in. Giifti na caaltu. janaza